Barnoota diintu nuuf dagaagee lafaa fi qilleensumarraanii dhaloota qur'aana jaallatuuf hiree jabduu kenneef rahmaanii addas katmii dhufnee asirraa koongiraa baga gammaddanii. Barnoota diintu nuuf dagaagee lafaa fi qilleensumarraanii dhaloota qur'aana jaallatuuf hiree jabduu kenneef rahmaanii addas katmii dhufnee asirraa koongiraa baga gammaddanii. Bismillaahi jedhee jalqabee eegala qophii koo har'aati. Maqaasaa waa hundarraa dursuun utubdee gargaarsa naaf taati. Inni naaf laaffifnaan barreesseen siniin gahaa yeedaleesseeti. Gargaarsi kee na haajamsiisa haala kiyyaa hunda keessatti. Halkan guyyaa dhabuun danda'u deemsaaf tarkaanfii koo keessatti. Waman yatawakkal ala Allaahi dubbii kiyyaaf ragaadha taate. Amrii hundaa isatti hirkifnaan jabduun kamuu laaftuudha siinii. Addas katmii dhufnee asirraa kongiraa baga gammaddanii. Alhamdulillaahi sin faarsaa kaaliqa koo yaa mootii guddaa kan filattee irra nu keesse daandii sirrii tariiqul hudaa badhaasa isaa tola nuuf laate diin islaamaa faaya bareedaa kan isa qabatee adeemu ejjennoonsaa yoomuu hadiidaa asiif achi utaaleen maquu yoom karaarraa takka babbadaa meeshaa akkaan qaalii arganne kan gatiinsaa caalu waa hundaa wamtuu isatti madaalamu burqaan dhumne mi'aawaa maddaa doktorri keenya qur'aanuma kan qaama qalbiitillee madaa buruuja isaa wamtuu hin danda'u kaafirtoota munaafiqoonni addas katmii dhumne asirraa kongiraa baga gammaddanii. Barnoota diintu nuuf dagaagee lafaa fi qilleensumarraanii dhaloota qur'aana jaallatuuf hiree jabduu kenneef raamaanii addas katmii dhufne asirraa kongiraa baga gammaddanii. Sadarkaa diin islaam nuuf laate jabeeffadhaa hadraa ikwaanii haalli yeroo ammaatti jiru hawaasni keenya muslimtoonni hedduu tokko nama yaachisa yoo gallaaltee qalbii dhugaanii qadrii ilmii rabbii daagatee liqinfamee jaahilummaanii dheebuu jireenya addunyaatiin booji'amee sammuunsaa kunii wamaa khalaqtul jinna wal insa rabbiin je'ee qur'aanumaanii illaa liyaabuduunaa je'ee waan uumamneef nuuf hime inni ilmi namaa kana daagatee hanqate makhluuqa hayawaanii beektota qeequuf xiqqeessuudha wagguu hundaa kaayyoon isaanii barsiisota ilmi islaamaa yeroo maraa itti duuluuni sadarkaa nama diin barsiisu ni beekti barra hayawaannini nabiyyiin keenya kabajamaan nuuf dubbatan hadiisumaanii uumaan rabbii tokko osoo nafin mukaaf citaadhaaf beeyladoonni mixiidhaaf qurxummiin marri du'aayii kadhattiif isaanii hanga hayawaana hanqate yeroo ammaa kunoo namnini addas katmii dhufnee asirraa kongiraa baga gammaddanii gammachuu uktii keenyaa dhufnee aflaa qur'aana diin rabbiiti kongiraa siin jennee adde zakiiraa miirtitti halkan guyyaa osoo taabduu milkeeffattee muraada keeti qaraatee xumurachuudhaan soddomman kalaama isaatiin bu'aa ba'ii meeqa dabaruun kuftee kaatee gufuu jiruutiin quraanillee na dhibee jettee osoo irraa laafin duubatti kaayyoon isii diinii islaamaa kaddamtee milkaa'uu haajomti silas meeshaa rabbii qaaliidha nuun jedhan ergamaan rabbeete yoo ta'aban malee hin jiru iddoon qaaliin jannanni isaati hojiirra oolchuudhatti jirti zakiiraan jecha nabiyyi. Sanyiiti. Milkii biyya lama argachuun yeroo maraa hawwiin isiiti. Rabbiin kiyyaa si haa milkeessu muraada kee siif guutuudhaani. Haddas katmii dhufnee as jirra, kongiraa baga gammaddanii. Barnoota diintu nuuf dagaagee lafaa fi qilleensumarraani. Dhaloota Qur'aana jaallatuuf hiree jabduu kenneef Raamaanii. Haddas katmii dhufnee as jirra, kongiraa baga gammaddanii. Seenaan addee Zakiiraa baay'ee waa hin dhumuu jecha kiyyaani. Markazni Hidaayatul Islaam ragaa bahaaf yoo gaafattanii, utubuudhaan gaachana taateef shira baay'ee injifachuuni. Diigamiinsumarraa baraarte markazumaaf dahoo ta'uuni. Khadiijaa zamana kanaati dirrabbiitiif dhaabbachuudhaani. Namni kidmaa diiniif of kenne shakkan qabu milkaahuun inni. Giiftii Zakiiraa qofaa miti kan jabaate markazni kuni. Aadde Sa'iidaa bintii Na'iim jirti amiirri lammaffaanii. Jajjabee gootan akka xiyyaa seenaa gaarii hojjechuudhaani. Isaantu hidda isaa gadhaabe roga hundaan jabeessuudhaani. Ilmaan Hidaayatul Islaamii, jajjabaadhu, hin laaffatini. Gochi keessan baay'ee nu boonsa, nama kaanii fakkii taatanii. Gochi keessan baay'ee nu boonsa, nama kaanii fakkii taatanii. Barnoota keessan jabeeffadha, bakka yaaddan numa geessanii. Haddas katmii dhufnee as jirra, kongiraa baga gammaddanii. Kollojjii Hidaayatul Islaam dagaagsaa barnoota ilmiiti. Ilmaan Islaamaa nuuf oomishte, irraa saaqxee hurree jaaliite. Halkan guyyaa osoo ifatin kunuunsitee akka maatiitti. Yaadaaf gadaadoo biyya ormaa dagachiiftee ilmii Rabbiitiin. Ustaaza hayyuu jabaa namaan hundeeffamtee bu'uurrisiiti. Waardiyyootii Quraanaa Rabbii Ustaaz Bilaal abbaa diiniiti. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Hojiitti kee jecha nabiiti. Yeroo si diiguudhaaf ol kaatu haasinniinsi ilma namaati. Rabbiin gargaarsa saasiif taanaan injifattee munaafiqooti. Jazaa kan kee siif kaffalu mootiin uumaa samiif jecheeti. Nuuf jiraadhaa hayaataa gaarii addunyaadhaaf akiraadhatti. Rabbiin diiniidhaan ol si fuudhe milkeenyumaa biyya lamaanii. Haddas katmii dhufnee as jirra, kongiraa baga gammaddanii. Barnoota diintu nuuf dagaagee lafaa fi qilleensumarraani. Dhaloota Qur'aana jaallatuuf hiree jabduu kenneef Raamaanii. Haddas katmii dhufnee as jirra, kongiraa baga gammaddanii. Barnoota diintu nuuf dagaagee lafaa fi qilleensumarraani. Dhaloota Qur'aana jaallatuuf hiree jabduu kenneef Raamaanii. Haddas katmii dhufnee as jirra, kongiraa baga gammaddanii.